Warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessa. Obboleeyyan keenya warra amata dheeraa dura wariin darasummaa irraa kaafnee, gaafa anilleen akka amma har'a isinitti haasa'uu kana hin jirre, isaanilleen gaafa akkas hin jirre, jarri na wajjin. Ani immoo kaddoo waa sorraa qaariyaa qaba. Miskiina. Waliin achi guddannee. Goofaree amma ijoollummaa isaanii kan agarsiisan kana angaafsan ijaan irratti arge isaanii fi taajuu tokko warra kooluti 1972 fi 3 hedduu achirratti sababii qaraatii walitti dhufnee. Gaafan dura Machaaraa dhufu. Kun amma gaafa hagam takka dura? Gaafa san umriin tiyya amma 17, mattaawaqaa abbaan kiyya naa baase. Footoo sana mattaawaqaa san irraan buqqisee. Mattaawaqaa sana hordoftoonni illee ilaaluu danda'an. Mattaawaqaa irraa buqqisee guddise. Ani gaafa dura Machaaraa dhufe ani kana. Gaafa jara kanaa wajji walitti dhufne inni faan silaa har'a footoo qabaate. Gaafa kana Hayila Sillaaseen kufe moo ni jira? Dargii dhiyoo sanaa moo? Okay, gaafa dargiiti jechuudha. Sheek Kaliil irratti aanaa Daaroo Labuu ganda duwwaa tokkoo keessatti. Sheeyni nuti awwala duraatiif irratti wajjin qaraane Sheek Kaliil, Sheek Ibraahim Kaliil Boorteedhaa kan ja'amu, garaa jala wal kaayannee kiisha tayfiidhaa tolfanne. Tayfiin nama nyaata gaafa san citaadhaa fanan. Citaa san keessatti achii wajjin barachaa turre. Tayfii hoggaa rafuu kaane keessa san ifitti hiine achi keessa rafaadhaa wajjin turre Sheemiin fa'a. Yoo san waan si ajaa'ibu akka dubraati. Maqaayii tana dhaqnee daabboo bitatu ni qaanfanna. Dubbii umriidhaa san Sheekh Mahammad Abbaas itti ciniinnataniituma himan. Jarri shanan hafe ni use. Umriin teessan meeqa? Immoo dargaggummaa falmachuu diddan. Maal goona? Maaliif gaa umrii Osoo akkana turre. Gizee alfaa. Dhiyaatan alaalu. Geetitti haala malee bakka san mudannee boodarra darasaan bakka sanitti qoonqoon miidhamtee, sheeynillee rakkatanii, biyyillee boohee, jam'aan kun qoonqoon nurratti miidhamurra malli isaanii bakka tokkotti haa laalamuuf jedhanii godaannee aanaa Xuulloo gallee achitti amata 2 mookkana turree. Baabaa, gaafa Ihaappaa, gaafa dargii yeroon fokkottuun isin dabarsitan yeroo tami? Ganama isaa hoggaa magaalarra gad baane nama kana halkan rashananii ajjeesa fixanii, magaalaa tanarra haa namni kun arguudhaaf karaa kanarra afanii katabbii diimtuu takka carqii adii irratti katabanii qoma tanarra kaayan, namticha akkana ciibsanii. Dur gaafa darasummaa dargaggummaa san baabaan onneen isaanii oowwituu turte jedhan. Amma booda kana xiqqoo akka dursanii miti jedhan. Dhugaa haasofni kun. Dhumarratti immoo waan na ajaa'ibe, isin ganda garagaraa irraa dhuftan, hundi kutaa yookaan godina tokkorraa miti. Amata dheeraa kana, amata 42, 43 tokkummaan wajji jiraachaa wal iyyaafachaa deemuun waan ajaa'ibaati. Duba isin amma amata dila kana wajji jirtanii immoo hawaasarraa, hawaasa guutuu osoo hin ta'in murna muraasa hawaasa maqaa balleessuu jira, warra kun ganda akkanaatii dhufe, kun ganda akkanaatii dhufe jee gandaan, islaamummaan osoo jirtuu gandaan wal qoodee biyya nama wal nyaatee tarkaanfii walirra fudhachaa jiru. Kanaan maal jettan isin? Nabi sallallahu alaihi wasallam hijaan jaahiliyyaadha miila kiyya jala jedhan, guyyaa Arafaa san, hajjatul wadaa san hoggaa dhaammatan. Hijaan dur jaahiliyyummaan hijaa namni walirraa kafalatu anaatu miilan irra dhaabbatee, aduu har'aa sana booda hijaadhaan namni ajjeefamuun gosa maqaa gosa takkaatiin, ati gosa baluuti, gosa teessan tanaa gaaf tokko nama keenya akkana godhe jechuudha. Faman qutila lahu qatiilun fahuwa bikhayri nadarain.